من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. سورة الحديد سورة وايس بلا دبتو. سورة الحديد تني مدينة بوتيجان. مال الرابعين حاسوا إيشي خيسة حاسوا موسى أوتيتو. أيوة وايلو لا فاوج والقبطة سنيفو مدنية نسي مدينة بوت مكامتي. بسم الله الرحمن الرحيم. جنتي قال سبح لله يشو ربي قل كل ليسجي ما في السماوات والأرض والنسمي تربني في دجي خيسا هندنو ربي قل كل ليسير يسبحو سنجا بكتانتي سبح سنجا هندنو تقوم ربي قل كل ليساني قرسي سما سلامو جيتي سبح جو فاستين سي قرسي سيچودا سبح لله يشو ربي قل كل ليسي تريدم دراني الراقاسي ربي قل كل ليسا جرا يسبحون مو فولا در اللي كلمة تفوفها وانجو غرسيسو في سبح لله رب كل كل ليس ما في السماوات والأرض والنسمي تربني في دشي خيسايا هندنو كبي خطي نماتي ترام بين ملي رب كل كل ليس جرا وهو العزيز الحكيم. جچو ربين انجفتا اوغيسا اي انجفتا دا ونون دنو اسم كل كل ليس تم له رب ما في ملك السماوات والأرض والنسا كل كل ليسوف مالي سببي كوان سببي هميت الأمين ما كن ربي في ملك السماوات والأرض موتما سمي تربني في دچي هندنو تساتي قبيني سمي تربني دچي هند خساتي يحيي يچوني ساتي تجراچسا ويميت ساتي تجيسا كل كل فمو قبغا يچما بر وهو على كل شيء قدير. وندرتو دنديادا وان ددبن قبو كل كل فمو قبو خانا يچو بقا كل كل فمو في النمله إذا سبكنا قبو مله وان براتي متي. هو ربين الأول جتون إسا درانس جرو ودو مخلوقني تقولين أممين درا جرو جتودا أول جتون جلقب درمانو جرا جتو بكا إسا دروني تكلين جرو جتودا. والآخر جتون إسا ماسيس بودآنو إيه إذا مخلوقني اندد أمي بودا ماسيس كبودآني هفوسي سما جتودا. أيوة أما الدنيا تنقاد أمتي مخلوقني اندنو لفر أوقاد أمي كبودا فوئي سما ماس بود ديني. والظاهر جتون إنما سيسي وهندا أولي ملتا ظاهر جتجو ملتا جتشودا مالي جنا ملتون دنديتي ساوند درتيسي خنو دچي في سمين عدو في جيني غارني في وانتوني غرغدو ميك انتم جيرو تملتو ساتاتو جتشودا. والظاهر جتون ملتا يدغمانتو مالالتي وجيساتي نو يسبيخو دنديسا. والباطن جتون أكسم ماسيسي بخطادا مال جتون ريرو كان جتون باطن جتون إذا وني هندي تكلين خيسلين جلانا فنتا هند بيخود أما مما إرجمان عليه الصلاة والسلام جتوت ما كان فسري جتودا أنت الأول فليس قبلك شيء يا ربي أتوا هند درا وني تكلين تسدران جرتو جمّا وأنت الآخر جتون أتماس بود ديدا فليس بعدك شيء ونتكلم سبود تجرت حفتو سنجرت يما. وأنت الظاهر جتون أتملتها فليس دونك شيء فوقك شيء دقادا أتم صدركانك وأنت أولي جتو داور. وأنت الظاهر فليس فوقك شيء جتون أتوأنت أولي ونتكلم سيولي جرت مخلوق نساء سامرتين جرتو دا. وأنت الباطن جتون أتماسيسي كيس هند بيتا فليس دونك شيء ونتك تسجل أغتفتن جرتو جي إلا لما بيكم سربي خيستي ونتك خيساس تهي قباس تهي هندنو تيسرى لقطن جرتو. والباطن جنان موفة القدير مال جيني أي يعلم باطن الأمور جتو دا خيس وهنداتو نبيخا جتو بكا ربين. الظاهر جنان مو إيه إذا أكم جناني إذا هم وانتوت الدنيا رتي أركمتنا هندا أولي يجو مخلوقة هندا أولي كوني صفات نستيمي ربي صفتي تنندنو إذا ملتي جرتي سنيفو قل قل ليفمو قبادم إيه إني دورا ونتا كلين تيسي دوران جرتو بودا آن أماسيس ونتا كتيسا بودا آن تنجرتو ملتا أماسيس لوخاتا قبو والباطن يجون خيسا وهندا توني بيخا ونتا كلين تيسا را لوخات تنجرتو. Wahuwa bikulli shay'in aliim jechuun Rabbi waa hundaahuu ni beeka. Amma laal akkana je'eeti wahuwa bikulli shay'in aliimiin xumure waa isa kana waan beeytuun. Saniifuu laa waan dur dabree takka ta isarraa dhokatte hin jirtu, ta ganaa dhuftus ta isarraa haftu hin jirtu aakhiruudhaan. Akkasuma ammaasis olii fi gadittis wani takkalleen beekumsa isaa keeysa ta baate inumaahuu hin jirtu. Waa hunda beekaadha. Je'ee tanaan ammoo aayata xumuruun isaa beekumsi isaa bakka hanqate hin qabu jechuudha. Huwa alladhii khalaqa samaawaati wal arda, Rabbiin isa samii torbanii fi dachiis uume. Fi sittati ayyaamin jechuun guyyaa jahatti ka uume, summa stawaa je. Eeganaa oli tahe, alal arshi jechuun arshii irratti ol tahe. Ol tahina isaan malu istiwaa yaliiqu bijalaalii jechuudha. Ol tahina isaan malu ol tahe. Eeyyuwa wani takkalleen ta isaa ol jirtu hin jirtu, arshii hundaa ol jechuu bakka inni. Ya'lamu jechuun ni beekammoo akkasuma achi ta'uudhaan wajjiin. Maa yaliju fil ardi jechuun waan dachii keessa gad seenu, asiin mata dachii gad seentu bishaanii fi waan namni facaasuu fi hidda mukaatii fi wantoota lafa keessa galtuu takkallee ta'u wallaaluun qabu jechuudha. Waan dachii keessa gad seenu ni beekaaya. Wamaa yakhruju minhaa waan dachii irraa ol bahus ni beekammaas. Wanni bahu baay'ee jira. Bishaan lafaa madduu jira. Akkasuma marga lafaa bahu jira. Wantoota baay'ee jira ta lafarraa baatu san hundaa'uu ni beeka. Wamaa yanzilu mina samaa'i waan samiirraa gad bu'uus ni beeka. Bokkaa fi wahyii fi wantoota adda addaa balaa adda addaa ta samiirraa buutus ni beeka. Wamaa ya'ruju fiihaa waan samii keessa ol bahuus ni beeka ammaas. Ta dachiirraa gara samii ol deemtu wantoota akka aaraatii fi hojii gabrootaatii fi wanni meeqaan tamta samitti ol deemtus hedduu jira gaa. Sana hunda ni beeka. Wahuwa ma'akum inni isinumaa wajjin jira. Eeynamaa kuntum bakka isin taatan hundattuu yaa. Bakka isinumaa wajji jira biqudratii dandeettii isaatii fi wa ilmii beekumsa isaatiin isinii wajji jira. Amma wahuwa ma'akum eeynamaa kuntumii kana zaahira irra maan dhiifne bi'ilmii beekumsa isaatiin maa jenna dhiiroo. Ayata biraatiin fassarre jechuudha. Inna Allaha qad ahaata bikulli shay'in ilmaa je. Rabbi waa hundaa'u marseera. Beekumsa isaatiin wanni takka ta'e isa jala hafte hin jirtu, waa hundaa'u quba qaba jechuudha. Saniin fassarreeti jechuudha. Eeyyuwa. Yoo ol ta'ina isaan malu jechuudha. Kuma inni nutti hime kana fudhanneetuma dhiifna. Ta waan gaafiin akkanaa gaafii miti tun durumaanuu saabonni nu takkaan gaafanne wasu'aalu anaa zaabidaatun jedhan karaan isii cufamu qabdi. Gaafii kanarraa gaafachuun nuti saabotarra ilmii beekuudhaaf barachuuf nama utaaluu miti jechuudha. Kun immoo gaafii tashaabu'aa namarra wal fakkeessuu fi maal fidu zeeyii jallina fidu jecha waan akkasii gaafatamma. Tanammaa arshitti haajamee jechuuf deema namni kuni dhugumaa bar wannummaan isaa waan akkanaa gaafataniifu amma arshii irratti ol ta'e jechuun itti haajamee irra ol ta'e hin jenne nuti. Innummaa nutti hin haajame nuun hin jenne maasiisi. Arshiitiitu isa baatee isa qabee isaan taa'u jiraas hin jenne maas. Saniifuu duraan eessa turee amma eegana arshii irra maa dhaqaa jechuun kuni durumaanuu rabbiirraa waan biraa eegu jira makluuqa wajji wal fakkeessee san deemu jira gaafii akkasii gaafachuun karaan cufamuu qaba. Jaan ulamaa'onni nuyi akkuma isaan jaan sanitti jennee bira kunna waan dhagaa jalaa maal jedhan duraanuu jaldeessi maal jedhan waan dhagaa jalaa akkasuma nurraatti cufaa. Hanquma si himamte qofa qabatta malee as jala maaltu hafe odoo jettuu ablee ifiin qaltu baasuu deemta achi akka lukkuutti. Eeyyuwa amma saniifuu nuti wooma rabbiin nuun je'e jennee sifa inni hime akkuma inni hime sanitti akkasuma dabarsuu qabna malee mala keenyaan akkanaa mi gamana jallachuu qabdii akkana ta'uu qabdii tun isaan hin maltu akkanaa isaan malee hin jennu jechuudha. Ar-Rahmaan arshii sawaa jennaan baramma isaan mootummaan isaa arshiillee geessee arshii irratti injifatee jira. Injifannaan tun inumaa maalirraa dhufti? Wallolli tokko waggaa dura ka'e dhufti bakka saniifuu kabiraa ka bakka sanirraa eeguu jira akka waan jennu takka garte. Santu dhufaa sanitti kiyyaanuma nuti akkuma inni jedhetti dabarsuu qabna. Akkam? Eeyyuwa. Eeyyu. Jara sanitti. Hin fudhatu umma sanatti himtus. Wayaa ta'u quraana fudhachuu deema bari inni quraanuma sirra wal fakkeessuu deema. Quraanuma kanaahu namoota fassaruu beekuu jira malee waliyyootaa fassara malee Tafsiirri maati asirratti deemtee himtu kun tokkollee sirrii miti siin jedha. Maal godhuu deema karaa ifii fedhu sanitti jallina uumuu barbaaduudhaaf jecha Rabbiin makaanatti haajamee jechuu deemta duraan eessa ture jechuu kana nama kana garas wajjin haasoftu atinuma. Jallina isaa garteemi mujaadalaa dhiiftee haa deemi itti fufadhu. Anammoo quraanarraa rabbirra namni if beeku hin jiru dhuguma bar rabbirra amma nuti rabbi hin beeynu ergamaarra alayhi salaatu wassalaam rabbiis hin beeynu ergamaanu akkasumatti itti himee jarri saabotaas akkasuma cal jedhan achi dura eeysa ture gaafii kana takkaa gaafatanii hin beekan amma isaan tunoo itti himnaan akkasuma galtee fi cal jedhan imaamu Maalik saniifuu wasu aloonuu bid'atun jedhe waan akkanaa gaggaafachuun bid'aadha keeysan seennu tun gaafii dhiyoo tana dhufte jechuudha baramma. والله بما تعملون بصير ربي وانس وجتن داو ني أركا له اسما في ملك السماوات والأرض موت ما سمي تربني دجيدا وإلى الله ترجع الأمور وانتوني هندنو غرم ربي دفمتي تك ربي راغر دايتون قبض غياك يا مادا اي وإساء أومي يولج الليل يجون الكنين كاين دنديتي ساتين في النهار يجون غيا خيسني نقاي أما لا هلكن فودي غيا خيسن نقاي yeroo halkan dheerate halkan kun hoggaa dheerate guyyaarraa sa'a hanqa taateef fudhatee jira jechuudha. Wayuuliju nahaara jechuun guyyaan ni naqammaasiisi filleeyli halkan keessatti ni naqa. Guyyaan yeroo garii guyyaa dheerata guyyaan hoggaa dheerate halkanirraa bakka dhiyoo halkan isaa irraa waa fudhate san irraa deeffatee jira. Jarri hundinuu gamaa gamana wal seenee jira. Yookiin yoo yuuliju leeyla finnahaari wayuuliju nahaara filleeyli jechuun maanuu. Halkanii fi guyyaa wal barbaade jechuu bakka jarri walitti dhaabbatee jira kunkutukaantu dhufa kunkutukaantu dhufa kunkutukaantu dhufa bakka as keessa inumaa ugaaffiin takkallee jidduu tana wanni biraa hin jiru yuulijul leeyla fi nahaariin halkan guyyatti ni naqa jechuun guyyaa kana keessaa bakki dukkanaatis ni jirti ji'ee warri fasaruus jira wayuuliju nahaara fi leeyli jechuun halkanuma silaa dukkana jennu kana keessa ibsaan adda addaa jira akkuma guyyaa sanin nu ifu jira. Kun immoo gara biraachi dhiibachuudha akkuma inni jee kanatti adiifnume wahuwa aliimun jechuun rabbiin beekaadha bizaati suduur waan qoma keessa dhufe qoma teessan keessa waan jiru hundaa'u ni beeka saniifuu ta qomaa saniis ni qorataa qoma teessan sirreeffadhaa jechuu bargaa aaminuu billaahi jechuun rabbitti amanaa wa rasuulihi ergamaa isaattis amanaadha waan fiquu kennadhaa mimmaa jaalakum waan rabbiin isin godhe tanarraaye mustakhlafiina fiihi jechuun isa keessatti bakka bu'oo ummata durirraa bakka bu'oo isin godhe yookiin yoo inumaa rabbumaatiitu khaliifaa godhee isin kaayyate jechuu bakka qabeenyi isin qabdan kun ka rabbiiti mootummaan isin firraa qabdan tun isa inni isinii kenne eeyyuu saniifuu qabeenya rabbii keessa jirtanii khaliifaadha san rabbitti amanaa ergamaa isaattis amanaadha waan fiquu kennadhaa je mimmaa je miniin tun tabiidiyyaadha mimmaa jechuun garii waan ja'alakum rabbiin isin godhee keessa isin kaa'eerraa mustakhlafiina fiihi jechuun bakka bu'oo isin godhee ta rabbiin khaliifaa godhee keessa isin kaa'e tanarraa kennadhaa je ifumaa isini kenneeti tanarraa kennadhaa jaalalama rabbiini qabeenya kiyya keessa jiraachuu keessan isin irraanfatinaadha. Addunyaa deebi'u nagaa mimmaa jennee duraanuu mimmaa ja'alakum mustakhlafiina fiihi je maa sanit deebifta. Isuma maal haasa'u jirra amma addunyaa keessa jirame lahu mulku samaawaati wal ardi jenneeti mootummaa yookiin qabeenyi samii torbanii dachee kasaatii jennee isaa kennin amma ummanni kun dhufee jinniisis ta'e insiinis hundinuu khaliifaadha jechuu bakka jenereeshina dur dabreerraa bakka bu'anii yookiin yoo isaan ummaanuu khaliifa rabbii fidee bakka dhaabe waan kana keessatti carraa ta'e san isin irraanfatinaa jechuuf deemu falladhiina aamanuu minkum isin irraa warreen amanan wa anfaquu jechuun kakennatan lahum isaanii taadhaa jiruun kabiir jechuun mindaan guddaan nu biratti amma laal wanni tun haa isinii baay'attu jechumaafi malee waan biraatiif miti jemma rabbiin ani itti haajameetii miti fuula dura yeroo waan kanatti baay'ee haajamtanii dhufa asiin bakka oomishaati bootaan ammoo asiin bakka hojiiti bakka itti facaafattanimma guyyaan oomishaanii dhufaati guyyaa saniif asitti sinqeeyfadhaadha wamaa lakum jechuun maaluma taatansa maaltu isinii ta'e لا تؤمنون بالله خن ربتنا من سلا اسمالمه والرسول يجون والرسول خن يرجما يدعوكم سيام والرسول خن يرجمان كينيا يدعوكم سيام لتؤمنوا بربكم إن كربت أمنتني في أكو غفتا خيزنت أمنتني ودو يرجمان سيامو معلومة في أمن Ma waamicha kanaa sirrii miti moo maali? Rasuul jenne immoo ergamaa rabbiiti bar. Isa nuutiitiitu ergamaa godhate maaliif amanuu diddanii teeysan? Amantii tanaa sirrii miyyattan moo maali? Waqad akhadha jechuun kan rabbiin isinirraa fuudhee jiru. Miisaaqakum jechuun addii teeysan. In kuntum mu'miniina yoo mu'mintoota taatayya. Alastu birabbikum jennaan laa gaafatti. Ani rabbii keessanii miti jennaan qaaluu balaa jedhan. Ee ati rabbii keenya jee namuu bakka. Addii guddoo rabbii seenee jira. Saniifuu eegaan an gooftaa keessan ta'e ergamaa isinittiin ergadhee maaliif itti amanuu diddanii? Maali mee wannummaan amanuu isin dhorketum maaltu jira? Jeemma rabbiin lolaaf akkana jaabar. Jara kaafirtootaatiin lolu jira. Amanaa jeemmoo if duuban deebiinaadha jechuudha. Huwa rabbiin alladhii yunazzilu jechuun isa buusu alaa abdii gabricha isaa irratti kabuusu isa. Aayaatiin bayyinaatiin jechuun mallattoolee mul'attuu taate jeemma. Ela ergamaan isinitti erge kun mallattoo baay'een dhufee jira. Ergamaa ta'uu isaa rabbirraa ergamuu isaa mallattoo hedduu jira. Yoo ka shakkitan taate mallattoo baay'ee bira jira. Liyukhrijakum jechuun akka isin baasuuf jecha maasiisi min adh-dhulumaati dukkanarraa ila nuuri gara ifaadha. Zulumaatii tana ni baay'isa immoo nuurii kana immoo yeroo hunda tokkuma godhamma. Kijibni baay'eedha dhugaan ammoo tokkuma qofa addunyaa tana gubbaa jira jechuudha. Eekkasii bar kijibni hedduudha. Saniifuu zulumaati jedhee gizee zulumaatii sana laamma. Wanni kanatti baay'isuuf kijibni baay'ee ta'uusaa agarsiisuu fi dhugaan ammoo tokkuma qofa ta'uu himuuf iyyan. Wa inna Allaha rabbiin bikum isiniif la ra'uufun rifataadha rahiimun jechuun rahmata godhaadha jee bakka. Isinii rahmata godhuu jecha ergamaa afaan isin beeytaniin ergamaa sanyii isaallee beeytan kani gosa isaa beeytan isinitti erge rabbiini. Wamaa lakum jechuun maaluma taatan allaa tunfiquu jechuun kan hin kennanne fi sabiilillaahi karaa rabbiitii fi jihaada keessatti wanta rabbii takka hojjechuudhaaf kan hin kennanne maaltu isinii ta'e. Walillaahi rabbumaa fi miiraatu samaawaati wal ardiyaa dhaalmayni samii torbanii fi dachii kasaate jechuudha. Qabeenya kana booda isaatu isinirraa fudhachuu taa'a. Isumaa itti hafa keessaa deemtanii yookiin miiraatu jechi jiru kuni qabeenya jenneetumaas fassaruu dandeenyeetuma kanaahu qabeenyi samii torbanii fi dachii kana wantoota as keessa jiru ka isin dhaalchise rabbuma jechuudha. Isuma kanarraa maa kennachuu diddan laa yastawii jechuun wal qixaa miti minkum isinirraa man anfaqa jechuun namoonni kennatan min qabli ilfatixiyya odoo makkan cabsamin dura warri kennatanii fi waqaatala jechuun warri odoo makkan cabsaminiin dura lolan tokkoo miti jechuudha. Eenyu wajjiin warrachi boodaatiin wajjiin jechuudha. Ee walaa warra fatii booda sadaqate warra maasis fatii booda lola irratti hirmaatee lolee fi warri jalqabaa sun tokkoo miti jechuudha. Maaliif wal dhaban dhiiromma? Saniifuu amantiin tun nama isii deeggarutti fatii dura baay'ee itti haajamaa turte jechuudha. Nama isii gargaarutti baay'ee haajamaa turte. Yeroo kanamma warri fatii makkaatiin dura gaafa amantiin akkasitti deeggartoota barbaadaa turte san namoota isii gargaaru gaafa barbaadaa turte san namni gaafa ta'u waa xiqqoo warri yeroo san kennatee deemee lola irratti hirmaatee fi ka'ee gafatiidha. Kennatee fi ka'ee gafatii makka cabsamte booda lola irratti hirmaate tokkoo miti. Ulaa'ika jechuun jara dursaniitiitu a'zamuun gurguddoodha. Darajatan jechuun sadarkatti isaan sanii guddoodha. Min alladhiina anfaquu warreen kennatanirra. Min ba'du jechuun eega makka cabsamte booda. Waqaataluu jechuun warra achi booda lolanirra warra duraa santu jaboodha. Saniifuu namni karaa gartee caakkaa ture cabsee baasee fi ka karaa bahe deeme tokkoo miti dhuguma gaayii. Karaan kun amma laa gaafa duraa gufuu qabaachuu ture. Warri jalqabaa sun ammoo gufuu san karaa san gartaa waa meeqa keessaa cabsee itti laffa'ee huurkee waa meeqa hojjete bakka. Jarri sunii fi ka'ee ganaa tokkoo miti. Saniifuu muumintoonnummaanuu sadarkaan isaanii wal dhabdi. Isaanummaan dursunuu sadarkaan isaanii takkaa miti jechuudha. Wakullan jeemmoo garagalee akka abdii muranne. Wakullan jechuun hundumaa'uu warra duraatii fi kaboodaa saniis wa'ada Allahu lusnaa. Rabbiin isaanuma hundaa'uu jannata baallama seeneefi je. Eeyyuwa jannata keessa eega dhaqan sadarkaan isaanii haa wal dhabduu malee. Wakullan wa'ada Allahu lusnaa. Cufuma mu'mintootaatiifuu Rabbiin jannata waadaa galee jira. Wallaahu bimaa ta'maluuna khabiir. Rabbiin waan isin hojjettan ni beeka. Keessaa fi gubbaa isii beeka. Akka yaada keessaniitiin galata isinii galcha. Akka jalqabatti hirmaattaniin mindaan keessa wal dhabuu danda'ammaasiisi. Man zalladhii ji ammallee itti deebi'e laan Rabbiin. Man zalladhii yuqridullaha mee eenyu namnummaan Rabbii liqeessu jiraa je. Qardan hasanan jechuun liqii bareedduu qulqulluu. Haana harkan hin takeessan jirre. Haatti na faarsan hin takeessan jirre. Mee eenyu namnummaan Rabbii liqeessu dhiirti dhiira. Taas baatu jirti jemma. Fayudaa'ifahu lahu jechuun kan Rabbiin isaaf dachaa godhu. Walahu kan isaaf jiru maasis ajrun kariim jechuun mindaan bareedaan. Ajran kariimiin quraana keessatti hoggaa dubbatame jannataatu irraa beekama jaangaa. Jannanni bareedaan sun kan isaa ta'u mee eenyumaa jira as bahaadha. Saniifuu amma laal kennachuun tun bakka guddoo qabdi. Karaa Rabbiitiif jecha waan Rabbii babal'isuudhaaf jecha qabeenya keessanirraa arjoomaa jechuu jira amma Rabbiin. Yawma taral mu'miniina guyyaa mu'mintoota arkitu sammee dubbadhu je uzkur jechuu asitti haa qaddaruume. Yawmaan kun zarfiidha. Eeyyuu amma isummaanuu maali maqaa yerooti jechuudha. Yeroodha yeroon tun eenyu wajji prepositionidha. Preposition of time waan taateef bakka wajji wal qabattutti haajamte jechuudha bakka hirkattuudha. Yawma taral mu'miniina guyyaa mu'mintoota gartu san mee dubbadhu waan kana je. Himi ummatatti malaa gana arkuu ta'e isii tana if duratti himi je. Uzkurii qaddara yookiin yawma taral mu'miniina jechuun guyyaa mu'mintoota arkitu san mindaan bareedaan kariiminu maree dubbanne sanitti rarraafne jechuudha bakka. Walahu jechuun kan isaa ta'u ajrun kariim jechuun mindaan bareedaan yoom yawma taral mu'miniinaan guyyaa mu'mintoota gartu san mindaan bareedaan ka isaa ta'u jechuudha. Yoo yawma taral mu'miniinaa kana prepositionii kana gara maa oofnu mee asumaan achi deebinuu fayudaa'ifahu lahu Rabbiin isaa dachaa godhu yoom yawma taral mu'miniina guyyaa mu'mintoota gartu uzkurii rarraasuu dandeessa kariimii rarraasuu dandeessa fayudaa'ifahu geessuu dandeessa bakka dubbiin achiinis wal qabattee yoo deemte ibsaaltuma guddoodha ni deemsifti. Guyyaa mu'mintoota dhiiraatii fi wal mu'minaati mu'mintoota dubartootaa gartu san yasaa jechuun kadeemu haala ta'e nuuruhum ifaan isaanii beeyna eedeen fuulduree isaaniitii fi wabeeymaaniin mirga isaaniitti haala ta'een jechuudha. Gara bitaan dubbanne immoo waan ajaa'ibatu godhu mala. Dubbiin mirgumaa fi fuula dura qofa jechuu bakka. Kara bitaa kana maaliif dhiifamte? Saniin rakkatinati kun immaa ka fuula dura isaa deemu kun imaana isaati. Ka kara mirgaa deemu sun ammoo galmee inni mirgaan kenname sanii warri jeefassaruus jira. Mee ifuma kanarra yoo dhiifne uummagaa. Gaafa san amma isummaanuu karaan dukkana. Hanqa jannata seenanitti dukkanti jiraachuun beekamtuudha magaa. Dukkana san keessa wanni dabranii maali? Imaana keetii fi hojii ati hojjetteen keessa dabarta jechuun nu garsiisuu yeroo Bushuraakum yuqaalu lahum isaanii ni je'ama guyyaa san mooraalii isaanii guddisuuf laalamma. Dhuguma jirtummaa siisi. Bushuraakum jechuun gammachuun teeysan. Al-yawma irraan tana wanni isin ittiin gammachiifamtan yaa muumintoota. Jannaatun jechuun ooyiruuleedha. Tajrii taniyaatu min taate alana haaruu jala seedhaa laggeen. Taniyaatu sani akkana jettee malaayikaan afaan deemtee mooraalii isaanii isaaniif bakka eeydi jechuudha. Khaalidiina fi achi keessatti kaafan haala ta'aniin hogga kaaftan jechuu jalatti haasa'u jiranii. Khaalidiina jechuun kaaftan hoggayyuu fi jechuun ooyiruu san keessatti wanni jannata bareeche tanuma. Zaalika san argachuun wal fawzul aziim jechuun milkii guddaadha. Milkiin akkasii inuman jirtu jechuu bakka. Amma laan malaayikoonni afaan deemanii simatan isaanii ifiifuu ibsaan isaanii fuula duraa fi mirga isaaniitiin jiru. Ka karaan bareedaan kun isaan dura jiru. Amma deemichi isaanii kun siraat gubba jiranii bara. Yookaan yoo madirree qiyamaarraa deemu jiranii bara. Kana deemuun ammoo baay'ee namatti jabaata. Dukkanaaf bakka namni wal arguu hin danda'u faa ta'a halaalatti. Saniifuu amma kana keessa isaan ifaa isaanii kana fudhatanii deeman. Kana dhuftee malaayikaan baay'ee gammachiifti maasiisi. Yawma yaquulul munaafiquuna guyyaa munaafiqtoonni dhiiraatii fi wal munaafiqaatu munaafiqtoonni dubartootaa je'an san yooma achuma ol geessi bakkuma reefuu san ammaas guyyaa san Lilladhiina aamanuu jechuun warreen Rabbitti amananiin guyyaa jaan san jechuudha. Eenyuun jaan amma lilladhiina aamanuudha? Warreen addunyaa tanarratti Rabbitti amane saniin unduruunaa, nu eegaa, naktabis jechuun ni qabsiifanna, min nuurikum jechuun ibsaa keeysan sanirraa ni qabsiifannaa, nu eegaa je'an. Munaafiqtoonni kas jechuu ta'an jechuu bakka isaan addunyatti kijibaan turan achi dhaqanii ammaasiisi muumintoota ifaa kajeeluu ta'an jechuu himu jira baramma Rabbiin. Naktabis jechuun ni qabsiifanna, min nuurikum ifaa keessan kanarraa qabsiifanna. Qiila ni ja'amaa ni maasgaa muumintootumaa ja'aan immoo malaayikotaa ja'ani dhiiroo garuma ja'amtee ja'amtiin dubbiini irji'uu beenaa deebi'aa, waraakum if duuba deebi'aa ja'aniini jechuudha. Waqa muumintootaa je'eeni haa jennumma. Qiila ni ja'amaa kara muumintootaati jara munaafiqtootaatiin irji'uu beenaa deebi'aa, waraakum if duuba deebi'aa, addunyatti faltamisuu barbaaddadha. Nuuran jechuun deemaa ibsaa barbaaddadha, bootaa silaarraa fudhatan bira dabartanii achii fudhadhaa je'aniini. Faduriba jechuun ni jaarama yookiin faduribaa inni godhama beynahum jidduu muumintootaatii fi jidduu munaafiqtootaatitti. Bisuurin jechuun girdootiitu godhama yookiin dahootu jidduu godhama jechuudha. Suur hoggaaniif jenne gibbii guddoo jechuu bakka. Amma laa gibbuma guddoo jogola jedhanii jogola guddaa fidanii jidduu jaaran jechuudha. Dhuga lahu jechuun jogola saniif, baabuun jechuun balbalti kan jirtu jechuudha. Amma laa dahoon kun dahoo guddaadha. Wal arkuu namatti hin dhiisu. Tanaan jarri dabaafama gaa. Maaliif dahoon kun bakka tana bitame ijaaramti? Warra azaabaatii fi warra jannataa jidduu ijaaramti. Waalal aaraafi rijaalu yaarifuuna aaraafuma sanii jennee fassaruu dandeenya mala. Gaaruma guddaa santu dhufee isaan jidduu kaayama jechuudha. Ee jannataa fi azaaba jidduu gaara aaraaf jedhamee beekamaadha. Sanuma suuriin isuma sanii jechuus dandeenyaa yookiin girdoon biraa jidduu godhamte jechuunis mala. Akka mufeetallee taatu jarrooduma kan wal jala yaa'uutu jidduma tanatti fiddamtee dallayni ijaarame isaan jidduutti. Lahu isaaf kan jiru baabuun hulaan kan jiru, kaarriti kan jirtu, balbalti kan jirtu, baaxinuhu keeysimmoo dahoo tana. Ee malaa dahoon kun yookiin gibbiin amma ijaaramte tuni baaxinuhu keeysisa. Fiihi rahmatu jechuun rahmataatiitu achi keessa jira, jannata achi wili. Wazaahiruhu jechuun ammoo allisaa kun gama alaatiin jechuudha. Min qibalii jechuun gara duubaa kanaan kara silaa munaafiqtooti gataanu kanaan al azaabu azaabaa jira. Amma laa duruu wanni kun girdoo warra jannataatii fi warra azaabaa jidduutti godhamu jechuu nutti himu jira laayininu. Asumaan balbalti jirti. Muumintoonni asiin balbala kana cabsanii kutan bakka ba'an. Seenan achi seennaa wiliichiin jannataa gamanaan ammoo azaaba, munaafiqtoonni asuma jalaa hafa jechuu bakka jannata seenuun hin jirtu. Maaliif akkana godhan yeroo Rabbiin akka isaan sheenaan isaanii yookiin eeyyoo quba if nyaachuun isaanii karraan baane jechuuf akkana godhe Rabbiyya. Yunaaduunahum jechuun isaanitti ni lallaban. Munaafiqtoonni kun muumintoota sanitti ichi lallaban amma gaa wal dhagayan kanuma kana. Alam nakum ma'akum jechuun san nuti isinii wajjin turre gaafa addunyaadha. Qaaluu ni jaaniini balaa jechuun ee nu wajji turtan zaahiraan. Balaa kuntum ma'anaa fi zaahiri gubbaarra nu wajji turtane, keeysaan ammoo nu wajjin turre. Walaakinnakum garuu immoo isin fatantum anfusakum lubbuu teeysan ni jalliftan. Munaafiqummaadhaan wa kufriidhaan lubbuu teeysan jalliftan gaa. Watarabbastum jechuun Nabi Muhammadii fi alayhi salaatu wassalaami warra isa hordofetti hamtuu eegaa turtan jeesin. Tarabbastum jechuun balaa biraa takka musiibaa biraa tanuma muslimtoota buutu eegaa turtan isin gaafasiya. Ee muumintoonni kun addunyamarraa dhabamee amantii isliminnaa wanni jaamu kun ganaa qabuu ta'isi waan ji'u yaadaa ture jechuudha munaafiqtoonni. Har'allee namni waan akkasii yaadu jaruma kana asuma deebisi bakka. Wartabtum jechuun ni shakkitan isliminnaa tan amma isin. Amantii sirriitii miti jettanii shakkitanii. Waqarratkumul amaaniyyu kijibaatiitu isin sobe jechuudha. Al amaaniyyu jechuun kijiba. Ee kijiba ifii walitti haasoytan yookiin kajarri yahudaadhaa isinii dabarsu jechuudha lamma. Yahudaa yeroo saniis kijiba oofuu turte. Propagaandaa adda addaa ka dhugaan ta'in fidanii uummatarra caanuu turan jechuudha. Amantiin tun sirrii miti. Isiin tun gana dhabamuu teessi. Bakka yeroo dheertuun qabdu wanni kanaan turtu waan jiruun piropogaandaadhaan ummata islaamaa baay'ee dachee sana gubbatti rakkisaa turan jechuu bakka durattumaa'u. Waqarratkum jechuun isin sobde alamaaniyyu jechuun hawwii teessanii isin sobe jitakkaayis. Hawwii qaban isaanummaanuu jallinuma kanaa wajjiin nuti jannata san seenna waan ji'uu isaan keessa jira jechuu bakka. Isliminnaan keessa malee gubbaa miti jaa jechuu bakka. An keessaan islaamaa ta gubbaa umaatii miti salaatuu baadhuus kanumatti hin jannata dhaqa waan jiru takka. Hattaa jaa jechuun hanga dhufutti amrullahi ajanyi rabbii hanga dhufutti duutee jechuu bakka. Hanga duutii isinit dhuftutti hawwii teessanii isin sobuu ture. Yookiin kijiba uummata kaafirtootaatiitu isin sobuu ture. Waqarrakum jechuun isin sobe maasii billaahi arjummaa rabbiitiin yookiin obsa rabbiitiin isin sobee ture algaruuru sheeyxaanni sobaan sun jechuudha. Sheeyxaana sobaa ture saniitiitu waan maleedhaan isin sobaa ture. Maal jedhama abaluu jallinarra ture mee maal waa ta'e bakka. Kunu abaluu abaluutu takka amantuma tanaa as hin laalle inni sunuu kunuu nagaumaan jiraachaa jira waa takka isinis akka feetanii jiraadha addunyaan tun bar laayifiidha. Laayifiin tun ni dabartii laayifii hanqa jiraatan kanatti fayyadamuu qabdanii waan ji'uun fidee sobee ibaadaa rabbii irraa if duuba deebisaa ture jechuudha jara. Jara munaafiqtoota akkana jedhanii muumintoonni. Falyawma jechuun har'aan tana laa yuuqazu minkum isinirraan fuudhamuu jamaani. Fidiyatun jechuun bakka bu'aan isin kennitan. Fidiyaa jechuun maallaqa silaa namni kennee ifiin baasu jechuudha. Fidiyatun jechuun bakka bu'aa wanni ifiin baasuu barbaadan. Walaa min alladhiina kafaruu isinii fi warra kafarirraa bakka bu'aan isin kennitan isinirraan fuudhamuu. ومأواكم مأواكم النار قالون تيسن إبدوما هي مولاكم إسين جالالو تيسن يبقى مولا جيتشون أما ستي جالالو تيسين إتي أنتو جيتشودا رغم أصحاب النار كم بك براجو سني هم أصحاب النار جا إسان شريكا إبداتي جيتشون أما لا جالالو دا والقدين ديفتني إسين إسين قدين ديفتو هرياتي سني وججرات دا هي jechuun ibiddi tun mawlaakum jechuun itti aantuu teeysanii siidhaatiitu isin itti aana wanni jannata seenuun jirtu wabiisal masiir bakki isin itti deemtan sun waynuma fokkattuudha jee bakka rabbiin dhuguma jahannamiin isaan seenan sun naa uume naa beeka way bakka hamtuudha jeema rabbii munaafiqtoota akka isaan fuula dura ta'uu ta'an asitti itti hime ilaalamma akeekkachiisa karaa isaan saniirraa akka namni if eeguu jechuuf nutti hime rabbiin rahmata isaatiif alam ya'ani jechuun san dhihaannee je lilladhiina aamanuu jechuun warra amanetti hin dhihaanneesa an taksha'a jechuun laafuun quluubuun qalbiin isaanii tun laafuun hin dhihaanneesa maal jechuu dhiiroo kana jechuun yaani alam yahdur jechuudha alam yahdur jechuun hin dhufneesa lilladhiina aamanuu warra amanetti hin dhufnee je an takshaa quluubuhum jechuun qalbiin isaanii laafuun akkamittiin dhufiniifi lidhikrillaahi bakkallee zikrii rabbiitti hoggaa maqaa rabbii dubbatan hoggaa quraanni qaraamu wamaa nazala jechuun bakkallee waan bu'eetti jechuun laamattii tana maanaa hin daaggoona inda dhikrillaahi jechuun hoggaa rabbii dubbatan laalamma qalbiin isaanii tun laafuun tun hin dhufne mallee sadarkaa san akkamitti naan gahini jemma rabbiin maaliif jennaan muumintoota waan baay'ee jaalatuuf qalbiin isaanii laafuun tun amantii tanaaf daranuu akka isaan gumaacha kennan amantii tan ammaasis akka daranuu jabeeffatan gooti jechuudha. Dhuguma maal irratti wanni kun jaamtee jara muumintootaatiitu eega amantii seenan boodan turre laama yeroo sanii bakka nama eega amantii seenee booda ji'a sadifaa keessa jiru jiraa jedhan saabonni kana jedhanii fi manii ridwaanullaahi alayhim rabbiin amantii seennee odoo nuti ji'a sadifaan turinii ayata tanaan nu qomatee maal godhuu hedduu tapha heddummeeysanii qishinaa heddummeeysanii qishinaan maal nama gooti qalbii nama goggoysi laama saniifuu yeroo zikrii rabbi himamtuu si qishinaa goote taanaan tun gara biraa deemu jirta wanni akkasii ta'uu hin qabdu waan ji'umma rabbiin akka jara dursan nutti hin ta'inaa jechuuf isii sana asuma firraa dhaabaa waan ji'umma rabbiin gorsu jira alam ya'ani jechuun san dhufnee je hin dhihaanneesa lilladhiina aamanuu jechuun warreen amanii kanatti hin dhufnee an takshaa quluubuhum jechuun qalbiin isaanii laafuun lidhikrillaahi zikrii rabbiitiif laan bakkuma irra dhiifime Zikrii rabbiitiif jecha laafuun tun ittiin dhufne samma dura. Wamaa nazala min alhaqqi jechuun dhugaarraa waan samii bu'ee fi sammaas qalbiin isaanii laafuun ittiin dhufneesa. Walaa yakuunuu ta'uu dhabuun ittiin dhufne jara kana jeemma. Kalladhiina uutul kitaaba akka warra kitaaba kenname akkas ta'uu dhabuu jechuudha. Min qablu isaaniin dura kitaaba kenname Yahudaa Nasaaraa. Jara Yahudaatii fi jara Kiristaanaa jechuudha bakka. Isaan san qalbii isaaniitiif jabduudha. Faxaala alayhim kan isaanitti dheerate al'amadu yeroon eega ambiyoonni biraa kute booda yeroon itti dheeratti ilaalama jidduu sanatti. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaamii fi ambiyoota dur dabre jidduu waggaa dheeraa jira jechuudha. Waggaa 500 jaarraa 5ffaatiitu jidduu tana ture. Faxaala alayhim kan isaanitti dheerate al'amadu jechuun yeroon katti dheerate faqasat quluubuhum yaa. Isaanummaan kunuu duraan qalbiin isaanii laaftuu turte jedhama Rabbiin. Faqasat quluubuhum kan qalbiin isaanii goggoyde. Akka jara sanii ta'uu dhabuun jara kanaaf hin dhufne jeemma. Maa jara san laallatan amma isaan kun. Jarri sun isaaniif moodeelii ta'uu hin qabu. Isaan laallachuu hin qabanii. Wakathiirun minhum faasiquun. Jara baay'een isaanii shari'aan ala jiran san jechuudha. Faasiquun jechuun ajaja Rabbii irraa kan ba'e. Isaan keessaa namni hanqi tokko ka qalbii laafuus jira. Isaan keessaa namni muumintootaafis jira saniifuu Rabbiin wakathiirun minhum faasiquuna je. Jara baay'een isaanii faasiqtoota san akka jara sanii ta'uun ta'uu dhabuun kun akkami jara kanaaf dhufuu dhabe muumintootaaf muumintoonni kaafirtoota laallachuu hin qabu. Moodeeliin isaanii jira. Namni hundinuu nama laallachuu qaba jechuudha bakka. Ergamaa laallachuu qaba. Muumintoota keessaa warra ciccimaa laallachuu qabu malee kaafirtootachi deebi'anii isaan hordofuu hin qabu jechuudha muumintoonni. Aadaa isaaniitiin jiraachuun qabaniidha wanni deemuuf amma Rabbiin. Jara sanitti yeroon dheerattee jirti. Faattiin tartiiba kenniti. Dhuguma Rabbummaa nu tartiiba waan haasa'u jira amma. Walaa yakuunuu kalladhiina uutul kitaaba min qablu dur kitaaba kennamanii faxaala alayhim. Eeguma kitaaba kennaman booda yeroon itti dheeratte namni isaan gorsu isaan keessaa dhabamee kitaabni immoo harkuma isaanii jira beeka. Harka isaanii jiru kana jijjiiranii fixan ammas. Fedhinnaa isaaniitti deeffatanii yeroon itti dheerattee amantiin hundi jijjiiramtee dhumte jidduunatti akka jara sanii san ta'uu dhabutti jechuudha. Uummata isin irraanfate san yeroon itti dheerattee amantii isaanii irraanfatee aadaa isaanii isa dur gannaqee waan ambiyoonni itti dhaame san hunda lafa dhiisee fedhinnaa jala deemee san dheeratuu kanaatitu tana fide. Qalbiin goggoguurraayi haasawa Rabbii odoo sirri beekanuu gara biraatti jijjiiran. Akkuma munaafiqni har'aan tana ayata Quraanaa jijjiiru jiru kana isaanis akkasuma gara fedhanii jijjiiranii ifii ja'anii faa jecha Rabbiiti faa jechuu turan amma jirri. Goggoginni tokko maali? Hunoo jechuma Rabbi yuharrifuuna al-kalima amma waadi'ihi. Jechuma hoo hiikkaa isaarraa gara biraatti dabsanii gara fedhinnaafiitti jijjiiratan amma. Kanaatiitu haqarraa fagaachuu isaan keessa fide. Kun moodeelii mitii jarri jechuu bakka jara qalbiin goggoytee kute. Eelamuu beekaa jemmaasis Rabbiin bakka jirru nu yaadachiisuu deema bara. Eelamuu beekaa anna Allah yuhyiil arda. Rabbiin dachii sana ni jiraachisa. Baada mawtihaa eega goggogina siidhaatii ni jiisa. Ni magarsa. Qad bayyannaa lakumul aayaati jechuun nuti mallattoo isiniif adda baafne. La'allakum taaqiluun akka isin beektaniif jecha akkuma isin warraa qabataniif jecha akka xiinxaltaniif jecha isiniif adda baafne mallattoodha. Ilaal dubbiin akkuma dachii tanaa eega dachiin marguu agartan isinis eega duutanni kaafamtanii akka waan asinitti haftanii isinitti hin fakkaatinidha. Innal musaddiqiina jechuun warri kennatan je musaddiqiinaan kun mutasaddiqiina jechuu ilaalan aslitti. Innal musaddiqiina jechuun warri kennatan ka dhiiraatii fi wal musaddiqaati jechuun ka dubartootaatiif warri qabeenya isaanii irraa kennatan. Waaqradullaha jechuun ka Rabbiif liqeeysan. Qardana sanan jechuun liqii bareedduu qulqulluu ka Rabbiif kennan yudaafu lahum jechuun isaaniif dachaa godhama. Walahum isaanii taadhaa jiruun karii mindaan bareedaan isaanii taadha. Kara kana faa deemaa malee jara san hin laallatinaadha. Walladhiina aamanuu billaahi warri Rabbitti amananii warra rasuulii ergamtoota Rabbiittis ka amanan ulaa'ika jechuun isaanuma sani humus